karaa duraan birrii dhibbaan bite. Wallaahi siin jedhe. Amma mashee minna qabate. Sun garuu boorsaa hunda qabattee ifiifuu samii keessa jirtaa bar. Rabbi baraati samii xiqqoo si hafeessan uffattee. Eenyu si kaayisila suuraa? Maal kaameeraa maanii man dhabame itteetiire? Kaameeraa maanii ni kon dhabamu. Manuma dubartii deemtees moo bitattee? Mana dubartii deemee abbettiin na beetti furii deemeen bitee. Warra Hiitumaan deemtee bitatte moo kofoo uffattee deemte? ofii kiyyaan laakuno ofii kiyyaan fataadhe zannaa cedhe bitadhe maal gootannaan ittiin hin tiiktook haadha manaa keeti bittaannan lakkin jedheen kanumaadha bakka haadha manaa qabda ennan lakkin jedhe viidiyoo tokko ittiin hojjedheen qarshii 400 baatee tan bitee kanaan booda miliyoonii qaban sammuu poolisiin dhuftee si qabdee eegaa baru ummata qabuu qabna jaanis si qabani. Nufanii kanaan booda bakka kunooti gaa na cabsanii jiru siin jedhee na cabsanii jiruudha garuu mana qorichaa siin nanne alhamdulillah rabbuma tulaa marfee isaatiin na waraane laakkeetti. Dhugaa rabbi maakiyye ilaa nammanii dubartii si qabsiise. No maakiyye sittimu kunanaa fi kana wanta na cabsaniif kunanaaf badaa miti 2008 jechuudha sirbaa caaluu dhaggeeffachaa deemtadhanii maannu asitti kunoo Faransaay lagaasiyotti na qabatanii poolisoonni anneesi ajjeesna naan jedhee na fuudhanii deemanii qeensa lama natti buqqisanii du'eeradhanii deemaniiru nagatanii jechuudha. Angaruu achii ka'ee hin deemen. Siigaleera miti miimoorii illee na liqimsiisaniiru yeroo biraa jechuudha. Moobaayilii namni Dubaay irraa naaf erge 2008 ammas amma dura poostis godhanii kan argee amma dura OMN fudhatan. OMN si maxxansee ture bara si harkise. Innaa qeensa illee natti buqqisaniiru kana miti moobaayilii namni naaf erge illee cilaa kunoo sirba dhaggeeffachaa deemta sirba Oromiffaa dhaggeeffachaa deemtanii 2008 cabsinaan jedhan na qabanii jechuudha laanchaatti. Hin cabsun jedheen cabsi lafatti rukuteedhaan hin cabsun jedheen maaliif ennaan moobaayilitti kana yoo hin cabse namni naa bitu hin jiru. Kanaaf ana cabsaa maaloon jedheen ana cabsaa dhugaa rabbiin jedheen. Moobaayilittiin cabuurraa an cabuu naa wayyamaa kiyye foon haadha koo naa nyaachisuun. Kanaaf booda ati hin cabne? Annan fayyaka. Oon cabe annan fayyaa moobaayilitti garuu itti deebi'uu hin danda'u. Otoo akka ammaatii garuu an cabuu hin barbaadu. Moobaayiliin cabsallee malee yeroo sana garuu ofiin cabuu hin barbaadeen. Ofirra moobaayilii jaalladhe yeroo sana. Kanaa booda gaafa isaan fuudhanii na keessa kakkaani dullaa dhiiticha kaballaa moobaayilii koo keessa kaadhee akkeessa kiisii kan qabdu jirti. Jedhee hiyyee biyya birmachiisee dhugaan siin jechaa jira biyya birmachiisee. Dhugaa rabbi akka ittiin torban lama hidhamee bahe fayyaa abbaa nagaa. Dhufanii namoonni mucaa kana nan beeka barataadha maal isin godhe innoo kunoo xiqqaadha maal isin godheedhan 2008. Warra akka jedhanillee hin hidhan. Rakkina kana keessa. Fakara nyaattee miliyoon. Faqartee? Faqartee? Maal jette dhagaan jiru? Faqartee? Nyaata moo qursii moo? Qursii nyaattee? Nyaanni ganaadha. Alballam hin nyaanne. Hin dhannamne? Hin jiru. Maaliif jette? Yoo ciree yaa caafan ciree nyaanne ganaadha? Ganaadha. Maashaallah enerjii ajaa'ibaa qabda akkam? Nyaanne wallaahi nyaanneen. Innaa maal jechuu barbaadeetanii? Hingaa miliyoonii hingaa. Hingaa mini? Garuu maqaa miliyoon eenyu si baase? Miliyoon dirribaa maqaan kiyyaa maal si orjinaala bana garaachinanii tiiktookiin bana qedheen. Miliyoon kanaa dhaggeeffannu kaa. Akkamitti miliyoon si baasanii dabar? Miliyoon jechuun birriirraa nuu caalaa jedhaniitu warri keenya jechuudha. Miliyoona nuu caalaa.
Bakka Gaafaati dhalattu miiliyoonni badeemoo miiliyoona harkatan warri kan kee. miiliyoona dhaban. Samboota si miiliyoon jaan. Ajaa'iba bar. Haftaam siin jaan haftush siin jaan. Abtaamii turanii dhumarratti dhaqanii wal dhugan. Hiyyeessa ta'an dhumarratti. Foonaadha kan hin sobu. Miiliyoona lakkooyitee jirtaa duuba amma isaa jirtu kanatti. Miiliyoona miti birrii 200 lakkaa hin jiran. Maqaa kana jechuun guddate. Dhugaa rabbi jechuudha sitti himu namni maqaa 2-3 qaban garuu maqaa tokkittiin hin qaban amma ammaattan. Foonaadha. Bara amma namni tokko keessatti argi bara maqaa miiliyoon ta'e ammas akkanatti yoo si ilaalan baqa nama miiliyoona qabdu namni si mataa keessa san dhayin maqaa kana osoo jijjiirte bareeda ture. Wallaahi billaahi ammani dhugaa rabbi akka biilgeetii numan taa'e yaada inshaallah badu'aano. Dhugaa rabbi. Du'aa gochaan jira amman. Yoo paantii dubartii uffanne miiliyoona nama taate. Wallaahi laa kunoo sadiin baay'ata ijoollechumaan. Wallaahi numan ta'a dhugaa rabbi. Wanti hundumtu harka kiyya galti du'aa gochaan jira yeroo hundaa. Kunoo yeroo hundaa boo'eetan. Yaa rabbi fidii wanti hundumaa si tuumechaan jiran man. Hin gadhiisa natti laa kunoo. Maaltu beeka tokkuma dhufee makiinaa natti kennamma. Asumarra tokko bakka abbaa qabeenyaa tokko dhufee miliyoon kotteedha. Kan na jaallatu akka namni na jibbu akkuma jiru namni na jaallatu suma jiraatan. Inshallah abeet. Thank you John Oro thank you. Ajaa'iba laa argite akkasuma laa kunoo. Abtiinis akkasumaadha laa kunoo. Thank you John Oro. Thank you. Abeet ajaa'iba dhugaa rabbi. Maqaa keetiin TikTok hojjedha John Oro foonaadha kooti. Kan akka John Oro kottume foonaadha kosti. Kottume maali? Amma dhugaa rabbi guyyuma tokkollee sin gammachiiseen beeku ani ijoolleen. Yeroo hundaa waan sin gaddisiisun hojjedhe moon. Foonaadha kooti qixaadha. Duraan gaazexeessaa turte moo warra haloo joosan ganda keessatti gaafa nama ijoolleen baddu akkas dabarsaa turte biyyatti. Dhugaa rabbi saaxiniin gurguraan ture laanchaadha maannoo asii agoonaadha. 2,900 saaxinii reeffa gurguraa. Saaxinii reeffa. Warra boo'icha keessanii akka dubbatu ijji hayyee amma harkatte bikka. Qabiras fatsaamin ture gabiyaan badee jennaaniin bakka namichoo damoosa 6 na dhoowwate dhugaa rabbi 2,900. Gabaabbade dhugaa. Namni gabaabbade siruma bakka hojii maqorre. Itoophiyaa keessatti akkamitti gabaan dhaban? Du'aa jira bara Itoophiyaa keessatti. Du'aa jira garuu saaxiniin gatiinsaa widdiidha sii galeera miti. Gaafa namni dhufee nurraa bitu jechuudha baay'ee gammanna turre yeroo sana. Kanaan booda gaafa gabiyaan qaxxadhee dhaabbatu damoota ji'a dhufuun sinii kennan ji'a taanuun sinii kennan utuu hedhu bakka qayiidhaan na galche bakka. Damoosa 6 dhabeeta. Bakka nama duudide. Yeroo sana nama duudide foonaadha. Saaxinii gurguraan ture, boolla qofforaan ture. Boolla birrii 1,000 qoffora asii gadi jechuudha. Kuma nama 4 taanee onnee qofforre birrii 4,000 furanna 1,000 nu geessi jechuudha. Duuba ati qiyaamaa san hunda harkitee akkamitti paantii dubartii uffattee karaa dhaabbattu duuba qabraa asfassaamii taatee obboleessa fayyaa. Dhugaa rabbi maakiyye ani koosiniif wantin hin ta'in hin jiru. Ilaa kunoo wanti hundumtu akka dabalaa jiru gatiin paantii keessanii isa dabalu gatiin xuuxmaajaa keessanii isa dabalu hedheetanan. Maaliif ol sinii ka'u mooraaliin keessan ol ka'uu qaba yeroo hundaa sii galeera miti. Amma yeroo baay'een silaa doolaarri dabalaa jira wanti hundumtu dabalaa jira. Gatiin gabbarri shamarran arsiillee akka olluu ka'ullee dubbadheeran. Dhugaa rabbi ani koo wanta ani biyyaaf hin taane hin jiru. Foonaadha koo naa yaachisu. Wanti biyyaaf hin ta'in. Yeroo baay'ee immoo bakka ijoollee arargee moolaa kunoo damma daamuudha milaanaaf. Damma daamu. As kunoo laa bakka. Waliin oollaa, waliin nyaanna, waliin dhunna. Akka isin jaalladhu garuu hin beektansi. Daamaa kiyye. Yaan tulleen hin jaalannaba. Ati eessa silaa Oromoo keessa? Ani Wallagga. Atee beektanii? Ani jechuudha amma akka Wallaggaatti leencaanaadha amma.
Dhugaa rabbi. Akka wallaggaatti leenci ana haadha tokkoffaan ana haadha. Ana qabdi. Warri wallaggaa taabii godhaa ijoollee sadiin baay'ata. Wallaggaan balleessiin paantii uffatee ana qabdi jaa. Wallaahi wanta paantii uffadhee miti. Dogoggoraan godhen bee. Ani jechuudhaani unkaan jechuudha maakiyya sitti himamini akka wallaggaatti miti. Akka Oromiyaatti gootii anaadha. Foon haadha kooti leenca miliyoon jechuun nama aannan leencaa dhugee guddate. Nama leencaa wajjin guddate. Ciccita bannaatik. Ciccitaa jirta wallaahi. Gaayis taaptaaf godhame. Akka Oromootti ana gootin hin jenne taaptaaf godhame. Taaptaaf godha. Guddadhe laa kunoo leenca ija barbadaa miliyoon dirribaadha. Gaafadhaati hin beektu kaati. Maakiyyati hin beektuti. Leenca ija barbadaa kan leenca eegee guddate, qeerransa eegee guddate, gafarsa eegee guddate. Eenyu dheettee utu seerchi gooteeti. Seerchi goote miliyoon dirribaadha sii fide. Sadiin baay'atama ijoollee. Sadiin baay'atama. Foon haadha kooti. Leencicha ija barbadaa gaarri abbaa seenaa biqilche. Eenyudha? Miliyoon dirribaa. Dhugaa. Inni maal ijoollee lama sadiin baay'ata laafuna. Sadiin baay'atan. Qaxxaa'uumee amma meeqana ta'u qixaatiin 3,000. Qixaatiin 3,000 ijoollee. 3,000 wanta barbaadinaa qaxxaamtan. Ana leencan na marsee jira. Leencan na marsee jira ijoollee. Namni dogoggoraa wanta dogoggoreef immoo isin ijoollee miliyoonni dogoggoreera jechuun qabdan. Dogoggoreera. Asin jira barana asin jira yaas miliyoon. Amma sirreessa. Na dhageemee xiqqishoo qoy xiqqishoo wanta suuta dubbata qoy hin sirreessa. Ifitti deebi'a osoo sin joo ati bar Itoophiyaa gadhiistee baatee bar. Bannaa xiqqaa sin jira suuta jee dubbadhu shii ganama subii kana bar. Miliyoon. Subii. Suuta dubbadhu suuta asuma jira si bira hin jiraanne. Sadiin baay'ata lama foon haadha. Sadiin baay'ata. Qixaatiin 3,000. Leenca ija barbadaa. Ilaa kun argiteetta miti wanta barbaadu. Istii warri leenca ija barbadaa tettanii lakkoofsa tokko naa barreessa. Guys, mee wal qarqara. Siidaan naa hojjetamuu qabana magaalaa Finfinneetti. Goota keenyattanii warri siidaan si hojjetamuu qaba. Utuu lubbuudhaan jirtu jettan lakkoofsa 3 naa barreessa. Dafa. Lubbuudhaan utuu jirtu siidaan si hojjetamuu qabda. Miliyoon dirriba. Taarikii hojjedhu. Seenaa hojjedhu. Nuuf dhaabbadhu. Nuuf qabsaa'e warreettan lakkoofsa 3 barreessaa dabalee. Foon haadha koo. An dugda duubatti hin deebi'uun. I am hero. Foon haadha koo. Kana milaa kun ookee. 3 barreessaa. 3. Natti guys achitti barreessaa uummanni barreessinis zooree kun kanaaf hin barreessine. Asii 3 maaltu barreessisin jee? Miliyoon seenaa nuuf hojjedhu, taarikii nuuf hojjedhu. Istii ol lukaasii maqaa keenya addunyaa irratti nuu beefifi warreettan. Addunyaa irratti maqaa keenya nuu beefifi warreettan lakkoofsa 3. Anxaaxaan qabuun nan himaan. Ishee gantuudhaan jedhan. Ishee sobduudhaan jedhan. Ishee fakkeessituudhaan jedhan. Ishee afuuftuudhaan jedhan. Miliyooniif strong man. Oo barbaadan ispoortii keenya argitanii tuni ispoortiin hojjedhu. Kun jechuudha qoricha liqimsee miti kan dhufe ijoollee. Qabsoomee kan dhufe. Kininiidhaan miti wallaahi. Ijoollee argaartu meesti. Waaw. Foon haadha kooti. Baanni ijoollee hin raftanii nu gaarabbi. Miliyoon. Wayyeelle maakiyyee. Maqaa ati qarshii takkan qabdu maqaa kun keemmoo miliyoon. Bannaati nu jala suuta dubbadhu miliyoon waliigalaan jirre waliigalaan jiru bar. Miliyoon rabshaan irra dhaabdee. Wallaahi an baay'ee aftaamiidhaan ilaa kunan baay'ee ilaa kunoo. Birriin qaba fayyaan qaba. Fayyaa guyyaa tokko mana qorichaa dhaqee hin beekon. Ilaa kunoo kana na cabsanii nan dhaqee hin beeku. Qeensa natti buqqisanii nan dhaqee hin beekon. Rabbumatu marfeetaatiin na akkami. Alhamdulillah. Bakka mana uffataa si bannu mana kashamarranii. Dhugaa haadha manaa kooti naa kennii fi gaatamu akkas taanan. Nan fuudha akkas taanan bakka. Egaa kan mana shamarranii naa banuu barbaadde. Foon haadha kooti. Maasaajaa gurgurtaa. Dhugaa rabbi
Haseenaa Ani hojjettee. gurguru. Ani hojjedhu garuu haati manaa koo hojjettu dhufte. Nan fuudha bakka akkas taanaan si abdadhe. Nan abdatiin ani qaldiin jee. Miti ati jechuun ati bakka na jajjabeessita malee birriin xaaxaan qabu laa birriin qixaliidha na bukkeetti laa baala. Ilaa akka itti baala laa baala. Baala birriin. Jaalalan dhabe nama bira. Jaalalan dhabe malee birriin na bukkee dhalaa dhiis foonaa dhabu. Birri dhiis. Sadiin baay'ata ijoollee. Dirriba asoolee. Ijoollee. Yoon dirriba asoolee. Leencichi kunoo asoolee. Foonaadha. Muhis godhee mataan oobee gaayis taaptaa godhame tokko moonna. Qabrii sitti fakkaate moo giftii koo? Abeet. Maaloo. Taaptaa godhame. Ijoollee maaloodha. Maalni har'a? Nimoona kanuma naa laatta ababaa moo? Hoo. Wayne maal chiikiin sitti fakkaadha moo nimoona gaafa ababaa kana naa laatte amma dhugaa rabbi. Ara taa'u. Fiishoo kottume foonaadha ko. Turkii abeet. Yes nimoona. Yes. Meer sadiin baay'ata. Annugaa rabbii nimoonaan gaafa ni gadhiisu makiinaadhaan see dhugaa yes hin jedhe fayyaa abbaa nagaa. Dhiifama. Makiinaadha feeyyee fedhee olu taale. Saa. Yes. Ende? Abee Zakir. Ayyawa. Zakir. Apostil galatooma. Dhugaa rabbi. Maaloo misi eenyu kuma nagalcham? Kuma eenyu nagalcha? Kuma qixaatiin kuma sadii. Guys, Qixaatiin kuma sadii. Apostil thank you. Abeet Zakir. Yes. Wayne makiye. Wayne makiye. Maini. Wayne Zakiye. Wayne arran qaxxee ijoollee laa kunoo kan kolfaa godhan. Naa qaxxaami kuma sadi nagalcha. Qixaatii tokkoffaa. Kuma sadiin galle moo ammayyuu? Inde. Kuma sadiin galle moo amma? Kuma sadiin galle moo? Oroo guddi. Kuma sadii nagalcha qixaatiin qaxxaan. Kuma sadiin ma salphaadha. Daqiiqaa qabnaan. Warri kan taaf godhati kuma sadi. Kana magaalata keessatti maballi. Kuma sadi. Argitee biqaatii keenya. Ijoollee leencaa argitee? Ijoollee leencaan marfamanii jiran. Leencaan hin marfamanii. Guys, share naa godhame. Maraatee jira bakka gurbaan. Natti dubbataa jira. Yes, garuu bilaa kuma sadii nagalchuu qabduun. Qixaatii malaa kunoo qaxxayeetan akka maakiin lammata miliyoonii biran nufuet. Miliyoon bakka sodaatamuu qaba jetti gaama maakiin. Sadii nagalchitaa maakiin kana booda dhufuu miti siroon nuftu. Wayne. Inde dhufaarti. Reefu ishee minatti nattan. Foon haadha kootiin taatan. Nan aarsinaa gaadaraa rabbii. Jiji amma natti kolfi taayiti. Foon haadha kooti. Natti hin kolfin. Boona waan gaarii gadhiisiti moo maalni? Leenca laattan amma maal qabam? Isti namni tokko leenca naa kenni sarpiraayiz na godhime foon haadha kooti. Uwedhen maraadhaati. Amma ammatti reefu leenca sadiitu bichaan argadhe. Leenca sadii amma eebba thank you. Kuma sadi nagalchi. Kuma sadi.
Wayne. Masi si kennuunaan jetta mootora naa kennamuufam. Ish qoish amma gamal goota gammoo darbe mootora siin kennu ish naa laattash. Okay. Okay. Maali gaajolli? Qofa qabannashi amma yoo waliin moo'inaa wal biraa deemnashi. Ish amma qixaatii qaba garuu. Qixaatii lama ijoollee adaraa keessan. Adaraa keessan wal biraa deemnashi. Kanama ijoollee laa kunoo. Era masi amma lawaa tokko naa laattee 3,000 na galchuu qabdesh mootora dhiis. Masi wanta naa laattee 3,000 na galchuu qabda. Injiineer ilaalabbaate injiineer. Ya Allah. Guys, tap godhame hundi keessanuu. Maakiyee. Ummata fiqirii qoftiin tap godha. Nama teensi barsiisaa qoy nama teensi barsiisaa booddee nama biyyattiidhaaf dhaabbatee laa kun hiyyeessotaaf dhaabbatee jiru foonaadha kooti. Hin barsiisaani foonaadha ko. Injiineer Abiraam jedhama bare. Injiineer Abiraam jedhama. Waliin si barsiisa baay'ee dhugaa nama laa kunoo kophaa nyaachuu hin dandeenye hiyyeessota warra gargaaru ijoollee hiyyeessa warra barsiisaa jiru jira qoy. Nama ajaa'iba. Itoophiyaa keessa jiraata abbaa qabeenyaadha. Dargaggeessa na jala jiran foonaadha. Baay'ee nama ajaa'ibaati. Baay'ee ijoollee amma 3,000 qixaatiin 3,000. Qixaatiin 3,000. Inde maa natu caaleera moo shenna caalee jira ija koodha moo ija koodha moo ere maasi amma yeroon akka itti taa'u namtu maal siniin jedha amma mati foonaadha kooti. Waan ofii. Ilaa kun sadiin baay'ata laammala sadiin baay'ata. Kan amma moo'uun qaba kan amma urjii waan ofii urjii eegga gadhii meeshaalee waan tokko waan guddaa tokko gadhiifi abeemmafi yes bukkeen dabarta Turkii boontuu yes. Dhufaa jirra foonaa dhufaa jirra. Wayini maayini fayyaan kolfee hin qaqqabne mooyi. Maali ijoollee fayyaan lafa ciraa jiraan qaqqabeera de. Abdiin kun nuga. Abdiin kutaatini jabaadhu miliyoonii galanni kennumu seenaa keessi boonsaa. Maali ijoollee maaliin godhe sadiin baay'ata foonaadha ko. Sadiin baay'ata. Yes eebba maaluman fiitaa bannaati eebbaa koo maaluman fiitaa maalan siitaa ilma qeerransa ilma leenca wayne. Muuyit sirraa godhe gaa'is kunuuti wal qarqaaramee amma haa moodhu amma maal akkanaa adabuun beeku akka iyyaa qaallichi bismillaahi. Galbicha ibba sagalbicha dhibba kan mallee na galchi kan mallee amza baga nagaan nufte kottu qixaatiin hin qaxxaani foon haadha kooti walii iluun hin jiru walii iluun hin jiru Yusuf wanta qabduun kottu dafi 3,000 na galchi Yusuf wanta qabduun meeqannu hafi beektu dhibba sagalbicha dhibba afuriin teessanii maal godhu jirtan viidiyoo raabbataa jirtan moo dhibba sagalbicha dhibba saddeetbicha taaftaabiidhaan warri kaan Malo gifterotatti share naa godha gifterotatti share foonaadha kooti yes deemaa jira utaalchisa awwee kaabiidhaan akka inni fiigaa jiru foonaadha kooti waynee miliyoon dirribaa ijoollee kana nan qaanisiinaa qaxxee man baa 3,000 amma abbaa 500 tokko hin naaken 700 taafte 700 abbaa 500 tokko hin naakennama abbaa 500 tokko abbaa 500 abbaa 100tiin kottaame. Wayne miliyoon dirribaa 700 nuufe. Kaabii ana daraa keessan qaxxaa'uu qabna kanamma qaxxaa'uu qabna. Yes Turkii maalu daddafaa naa jajjabeessani. Wayne miliyoon kana dhugaa rabbii maakisiin qaxxaa'u taana nan maraadhaani mootii thank you. Khalifa dafi maaloo 3,000 dhumte ka daqiiqattiin dhumte ka. Wayne maal kana ilaa dhugaa rabbiin kana muutaa nan maraadhaan 600 dhibba jaabbaa 500 tokko hin naaken.
Abbaa dhibba shanii tokko. Waynee miliyoon dirriba nanaara foonaa dhakooti waynee miliyoon dirriba kanemoo akka isheen mo'amtu barbaaddanii akka hin qaxxamu humte daqiiqaan taayimiingii foonaa dhaku taayimiingii foonaa dhaku laa siniin komadhan kan namu chi foon haadha kooti kottu waliin maannisu waynii mi foon haadha koo naa nyaachisuun. Ana booda anaatti adabadhu taa'e taroonni ni dhufan qaastee boochuu. Istii koo inni ilaallani. Wayi maakii ijoollee maakiidhaa ilaaltu moo maaloodha? La ilaha illallah fura fudhannu xiqqoo. Subhanallah Allahumma salli ala Muhammad hedduu iyya wallahi. Hirriba akka haataniif isinitti banee bargaayisee hirribni isin kutu jira. Tokko beeytanii silkii osoo hirribaan kan silkii ansoolaa jala fayyadamtanii saniif. Waynee miliyoon dirriba. Abeen masi. Yes masi. Kuma sadii galuun qabani kan miliyoon dirriba amoon. Miliyoon dirriba leenca moo qeerransa moo sadiin baay'atam. Sadi abeet urjii. Yes. Mobile cabsuu duwwaan naaf. Yes urjii masi naa jira urjiin masi. Yes dafa kuma sadi na gaggalcha. Kuma sadi foon haadha kooti. Si amma yartuu malee sila qaxxeen ture. Kana garreegee mara akkana. Guys taaptaam naa godhaa kun inti nu cabsuu deema bara. Meer eessa jirti? Sadiin baay'ata foon haadha koo naa nyaachisu. Sadiin baay'ata. Uffata afurraan baasiin ishii. Sadiin. Tolee miliyoon. Yes. Wayyaa kee ofirraan baasiin bichaa ishii. Ijoollee maayinni taabiidha warri kaan immoo bukkee dhadhaabadhaa ka'i. Sadiin baay'ate. Galata keessan hin balleessina. Galata keessan balleessuun qabdan. Urjii teenkis nimoona. Thank you. Yaa rabbati namuu abeen masi. Masi. Yes. Ilma leencaa. Yes, foon haadha kooti. Laa kun nagataa jirti. Ijoollee qaldii gata gatamaa jirram. Waa'ee miliyoon dirribaa utuu beektanii moo ijoollee? Waa'ee miliyoon dirribaa gooticha leenca baaca teenkiu. Ababaama tokko hundi keessan gadhiisaasin. Ababaa tokko warri qabdanii gagadhiisaa deemaasin. Biqaati miliyoon dirribaa itti agarsiisa. Rakkoon hin jiru. Rakkoo itti agarsiisaatiin waa'ee leencummaa koo qeerromsummaa koo akkan fincaan qeerransa dhugee guddadhe. Aannan qeerransa aannan leencaa dhugee kan guddadhe maakii itti himame. Akka leencaan marfamee jiru. Ani leenca isa waannaa taadhaan. Leenca isa hangafa. Ijoolleen leencaa munatti marfanii jiru. Haati manaa koollee leenca gara fuulduraatti. Yes! Itti maayinni hin raftanii. Amma qaxxa'uu qabnaan. Garuu dudda dubatta fayyada. Sadiin baay'ata. Sadiin. Leezuu jimma thank you. Yes. Abdii Shaggar thank you Abdii Shaggar. Na dabarsa Roobee Taakkala thank you. Beetii thank you. Baaca thank you. Namoosisuu qabduun baaca thank you. Sadiin edheera. Hoolaan nyaatti moo arraba hoolaan nyaatte yaa obboleessa kiyya. Erre guddi abeet Roobee Taakkala. Anna namoosisime. Hindee kanammaa hin moona. Kanammaa dhugaa rabbii hin moona. Wiinii isheerraa fuuneerraa na dabarsuu ni qabdu. Irra finaaka. Ijoollee abdiisa teenkiyu. Ababama tokko tunaa laatan yoo kuma sadii galeera. Warri kaan immoo warri keessaa hin qabne taaftaabii godha kuma sadii na galcha. Maanni ijoollee. Hindee? Thank you so much, Salma. Kuma sadii guutuu. Erebadeeyyees. Caalchistaan taanaan badii koodha. Wayyoo miliyoon dirribaa. Galteen bakka. Ijoollee nammoo hamaa. Kuma sadii haa gallu. Waynee nammoo hamaa ijoollee. Guys, dhannaa obboleessa kootu ishii fooloo naaf godhan. Amaan natti kolfi taabannaati haadhoo koo kottuuti na galchi. Kottuu na galchi laa kunoo.
amma bakka laan qixaatichuma na jibbisiiseen. Qixaati na jibbi. Erga kotta. Wayne miliyoon dirribaa hin salphatti utuu na abdadhu. Utuu na abdadhu hin salphatti. Bakka callis adaba mufti himtaama. Maaltu beeka hojii rabbi? Maaltu beeka boonitta? Qasitti callisme. Alex. Ta'u Alex ta'u. Wayne taayimingii kana na baraarash. Waaqo wayne miliyoon dirribaa. Wayne miliyoon dirribaa. Simmintootu nyaate bakka. Isha ta'ush rakkoon hin jiru. Okay. Qixaatii konatti maalan jedhare. Ijoollee nan qaxxaamaa ijoollee. Alleenci moo? Rakkoon hin jiru. Leenci maal sodaate filate? Okay. Sagalee dhageessista akka diddaa gabrummaatti. Okay? Gaafa jettu sagalee diddaa gabrummaa gaafa jettu. Ol kaatee jechuudhaan maakishaa takkitti Oromoo, maakishaa takkitti Oromoo, maakishaa takkitti Oromoo jettee ana waamte jechuudha. Ani immoo si jalaa ani immoo soorii jaa si jalaa keessatti na yaamtu. Ish kan biraa qixaatii lammaffaa. Mataa keetiin dhaabbatta. Ishi sadaffaa. Sadaffaa qaccee sadii nyaatta. Qaariyaa yookiin qircaa. Qaaraan hin jiru. Qaaraan bakkee hin jiru. Bakkee hin jira waan. Wallahi bakkee hin jiran. Kan biraa naa qayyari. Ummanni maal nyaadhu jennaan jaarsi waan la'an jecha kana jechuun qaanfadha maal dazan. Hai guys maal dazan. Xeena ergadhu sammaan jedha maakishaan jedha. Xeena thank you. Ilaa kunoo xeena naa jiraadhu. Eshi nan jedha kamaalan jedha. Maakishaa tokkitti akka nuti qabnu. Maakishaa. Diddaa gabrummaa kana dhageessifatan harka kee ol qabadhu achi dhaabbadhuuti. Maakishaan leenca. No, leenca miti. Maakishaani haadha fiiqee. Diddaa gabrummaa akkanatti dhageessifatanii ati beektu leencan dachaan ture. Akkasii. Laa ilaaha illallah. Harka kan kee akkas godhi. Ijoollee maanni lamaan bayyata. Maakishaan cimtuu namaadha. Akka Oromiyaatti maakishaa qabna. Waa'ee naan siin jeejee ol ka'iiti yaa obboleessa kiyya ol ka'i. Ish natti ni laaka iraa kuna. Natti. Yaa maakishaa takkitti Oromoo. Queen maaki. Jayinaamiyaa. Maakishaa tokkitti Oromoo. Maakishaa Queen. Maakishaa Smart. Natumuu deemta akkana. Kun nama na boksi natumuu fakkaataa harka akkas godhi. Ati laakisee usteelleen ceetti min diddaa gabrummaa reefu tana nimoorii na nyaachisan agaasiin jechaan turre maal agaasiin nimooris nyaachiste diddaa gabrummaatu garsiisuu hin beektu. Nan jedha si duukaan jedhesh. Deem. Maakishaa tokkitti akka Oromiyaatti qabnu. Maakishaa Queen. Yes. Maakishaa Giftii. Maakishaa Cimtuu. Maakishaa Yenya Kitifoo. Maakishaa Yenya Burger. Maakishaa Yenya Pizza. Maakishaan leenca. Maakishaan qeerransa. Maakishaan cimtuu namaadha. Akka Oromiyaatti immoo maakishaa qabnaan. Maakishaa Queen. Hingawi? Burger maakishaa akkasuma hin jenne. Guys, foon haadha kooti gumaa koo baata ijoollee. Gumaa koo baata. Foon haadha kooti. Gumaa koo baata ijoollee. Gumaa koo baata sheeriin godhadha malee dhugaa rabbiin taa'u ammamma. Sheeriin godhadha malee hin taa'u. Saabirii kootu. Kunoo foon haadha kooti kootu.
amma gaunuma moona daqiiqaan amma kana yoom dhume jeen isti amma sadiin baay'ata laammala amma sadiin baay'ata gumaa koo baata gumaa koo baata wii sadiin ishii sadiin nat maal ijoollee amma tana qaxxaati kaalaa kun amma moona ajjeesti gumaa koo baata dafi gagga'eef Sami, thank you. Nama kuma tokko dhibba torban bartaabtaa goonuu dandeessanii bar kuma lama ol. Rasinii fadhiisu biqiltuu carcar maalo kottuu mee namoosis gumaa koo baasine biqiltuu gumaa koo naa baasi kottuuti biqiltuu foonaadha kottu biqiltuu kottu. Yaay sadiin sadiin baay'ata laa kuno sadiin bukkeena dabarsaa shaqaati bukkeena dabarsaa utuman tokkoon qaxxayin deema amma. Wayne biqiltuu. Kanaa dablii nu dabree. Osoo dablii teebilee ture. Thank you. Wayne. Xanna nagattee deemtee rabbi sii fadhiisu ka. Maalan jedhaa miti. Qaxxaamee moo garaan siin jibbu? Ayxannaa. John, thank you, John. Na qaqqabsiisin. Amasagginaalloo, thank you. Andaan dababasicha situnisti. Andan de baba bicha. Desta kottu benna taadhoo ko. Biqiltuu thank you. Desta kunoo laasiya meeqa mo'amaa jirala. Siya meeqa namaa jirti. Wayne beddilu thank you. Galatoomi beddilu. Bukkeena dabarsaa kaa. Deenaa kaa. Maal ijoollee namti kuffiyaa tokko naa kennu hin dhabameem. Onnee tokko namni naa kennu hin dhabameem. Dhugaa rabbi. Maa galgalan ta'in. Guyyaa talkanitti ta'a. Dhugaa rabbi. Ijoolleen kan kiyya akkoon jiranii amma. Ni amma hin rafu. Biqiltuu malee nama hin qabu amma biqiltuu malee nama hin qabu. Yaa rabbi nama tokko naa fidi gaati maalan jedhaa miti sila. Wayne taayimingii kana nan galchitanii deema. Bakka akka Ngaa. Kiran qabu. Kuuftee? Dhugaa rabbii nan qaban ture. Maal godhaga? Hin deemtaa? Mee nama biraa galchina. Gaayis haadha faatee ilaalachiin. Miliyoon qaxalee maaloo qaxalee bichaa naan hin jedhine afaaniin ga'es. Qaxalee bichaan maal fayyadare kunoo dhuftaniillee taabinaan gooneeoo. Namni baay'achuun maal godhan majjala daraddaramtanii taa'aa jirtu. Dhuftanii nan moosistan utuun maakiin qaxxayin kan hin deemuun na aarsaa jiram. Foonaadha kooti. Ammas warri simoosis nettan lakkoofsa tokko naa barreessaa shama. Lakkoofsa tokko naa barreessaa warri simoosis nettan. Wanta barbaadee simoosis na karaa barbaadeen warreettan lakkoofsa tokko simoosis na warreettan. Warri simoosis nettan meesti qoy naman ilaala. Warri simoosis nettan bicha warri simoosis nettan qofti isinin taazzaban booddeen dhugaa rabbi eenyudha Daani'el Bal'ina Bilook iggisilaati na aarsaa taggiga namaati ciao nagaan boqodhu biro haadha faateen dhabee barne Geera ammanatti dhufuu dandeessi wanta ta'eef. Abshir. Ati moo qabdaa? Maal akkamitti? Akkam jirtaa? Nagaa jirtu. ሰላም የተከበሩት እንዴት ነዎት? አልহামዱሊላህ ረቢል ዓለሚን ሰላም ናችሁ እናንተ? ሁሉ ሰላም? ዜድ ፎሎ ባክ መልሽልሽ። ለማንኛውም የገጠር ልጅ ይመጣል እና የገጠር ልጅን ቀጥቅጣቸው ለነማኪ የገጠር ልጅ ፎሎ ባክ መልሽልኝ። ይኸው እንግዲህ አሁን ነው እንግዲህ ጉድ እንግዲህ አይ ላቭ እንግዲህ ኧረ ነው የገጠር ልጅ የለም የት እንደለ የላ ኃይለኛ ጊፍተር አሉት አፈር እናረጋቸዋለን ለነማኪ እና ተገደድ ኪንግ የስ ሚሊዮን ኪንግ ኦፍ ኪንግ አዎ ይገባኛል። አስር ከአስር ይገባሻል። ጣፍጦልሻል።
moo qabdi warreettan lakkoofsa tokko na barreessaa moo qabdi warreettan qeerroo ፓወር እንዴምን ቄሮ ፓወር እንዴምን በዛ ጋር አለች እንዴት ትታይሻለች ማን አለፋጤ ዋኖፊ ሲፋን አለቻ ሲፋን እንደምንሽ ሲፋን አለች ግን ገስት ናት መሰለኝ እኔ ገስት ናት ወሪሞ ቀብደ ያምትጃን ገስት ይጅርቲ ገስት ናት ማኒ ወነፊ ገስት ናት እንዴ moo qabdi warreettan lakkoofsa tokko na barreessaa mees moo qabdi warreettan biichaa qofti ገጠር ልጅ ሄደ ቁጭ አርጎና ነውር ነው ድፍት ብላችሁ ነው እኔ አረረረረ አንተ ሰውዬ እንዴት ነው በእናት ፎሎ ባክ መልስልኝ እስቲ አቦ የማች እሻባ አቃርግ እንግዲህ አሁን ነው እንግዲህ ጉድ እስቲ እናሸንፋለን የምትሉኝ ሰዎች አንዳንድ ቁጥር ጻፉልኝ ካንተ ጎን ነኝ ጊፍተር ነው ያለው አፈር ነው የምናረጋቸው አፈር ድሜ እናስበላችኋለን እኛን አፈር ድሜ እናስበላችሁ እኛ እኮ ነን ፍራንስ እኮ ነው ፎርም ነው አንበሳ አፍጠን በል እንግዲህ ዙሪያችን እኮ አንበሳ እኮ ነው እጆል ገነን ቃኒ ሲናዳ የስ ጋይስ ነሳዲን ባያተላ ሳዲን አንደኛ ቅጣት በግ መሸከም ነው yes ፎና አቆቲ yes yes indication ሳዲን ባያተላ ታብታብ ይላል እሺ ደብል ጋይስ ታብታብ ስክሪን አድርጉ ለቤት ያለ ታብታብ ሁላችሁም ሌትስ ጎ የንበጣ ልጆች አቤት የት አለ ታዲያ የት አወይ ታብታብ ይላል ላኩ ነው አበባ ተኮተኮ ብቻ ገገዲሳም አበባ ተኮተኮ ብቅ በል በእናትህ እንደነቀጠቀጥ ብቅ በል እኔ አንተን ተማምኜ ነው የተጫወትኩት ታብታብ ሁላችሁም ታብ ሼር ኮፒ ሊንክ አድርጉ እኔ ምንም እኮ ነው የማያረጉት ኤኙ ፋዳማ ቅጣት 3000 ነው 3000 ቅጣት ጋይስ እኔ ቤት ያለ ታፕታፕ አድርጉ ሌላው ቢቀር ጊፍት እንኳን ባይኖራችሁ ታፕታፕ አድርጉልኝ ጊፍት ሊሆን ያላችሁ በጣም አቢላ yes ናገለቶማ ዱርሳ ጅራ ታብ ሼር ኮፒ ሊንክ እየመሩን እኮ ነው ጎበዝ ዱርሳ ጅራ ሁላችሁም ታብ ሼር ኮፒ ሊንክ አድርጉ yes ዱርሳ ጅራ የታው ለርግና አንገናኝ ማርያም እዚህ ቁጭ ብሎ ነው እንደሚያዩኝ ጋይስ ታፕታፕ አድርጉ በስማ ታብታብ አድርጉ ሁላችሁ አዊ በተለይ ተቆላችሁ ብሎ ካረጋችኋል ነው ውስጥ ነኝ ከቤቴ ይወልስ ይዋን ተቀበል ይቆ ታቦዳሚ እንዲከሰ ነው ወይኔ ሶፊያ ሶፊያ እስቲዋን ወይኔ ሚሊዮን ድሪባ ዱርሳን ጅራ ማለ ጆለ yes 700 yes ፕሊዝ ታፕታፕ ኮፕሊንግ ካርጉ ታፕታፕ ኮፕሊንግ ታፕታፕ ይዳርጉታ ታፕታፕ ይዳ ወሪኬሳን ቀም ታፕታፕ ይዳ ወሪካን ሚሊዮን ሞ ወላ ታፕታፕ ያረጉ ወላ ማያረጉ በጌታ ለማን ባየት ለማን yes ናፍ ሙጫ ማርያም ኮቱ ማሉ ዋማ ጉዳት እኮ ገጥይዝኒ ናፍ ሙጫ ማርያም ታዲ ዋማ ዴዱ ኩፍያ ለነረገ ዋን ዴዱ ታብ ሼር ኮፒ ሊንክ አድርጉ ጎበዝ ተንቀሳቀሱ ምን እያደረጋችሁ ምን እየሰራችሁ ነው ነቱማ ጊፍት ያላችሁ ጊፍት ስጡኝ እሺ ጊፍት ካላቸው ከቀጣናቸው ከባድ ቅጣት ነው እዙ አቤት ታቢላ አርግዴ ተምት ታቢው እዙ ቴንክ ዩ እዙ ናብጅራ አቤት ኩፍያ ያላጋ ኧረ ሚሊ አትፎክር ተው
በኋላ ይሄ ፉከራ ገደል ያስገባካል። ወይኔ ኧረ በደየስ አውቶቢሳ ከኑመቱ በዓል ቡአ በደየስ አውቶማታ አሩዳ ወዮ አናያቱ አይ ያ ናጅራ ጠፉ ነው ኑሪልኝ እውነት ናቡ ጫማለም ቴንክ ዩ አምስ ማርቲላ ቱኑሚን ኩማታ ዲና ገልሻቲ ቅጣት ይሳኒ ይሳን አፈርድሜኛች ይሳን ቅጣት ታብ አድርጉ ሶስት ሺህ ነው ቅጣት። ኧረ በእናትህ አካኪ ዘራፍ ትላለህ እንዴ? 300 እኮ ነው ገና። ኦሮ ይሄው ገና ነው እኮ እንገባለን። አቂም አለን። እኛ ታይሚንግ ጠብቀው ነው ፑሽ የሚያደርጉት። ሱልጣን ጅማ ና እስቲ በእናትህ ሱልጣን ጅማ ና አቤት አጃኢባ ደብል አልመጣም። አጃኢባ አንተ ቀብደኒ ሲገገድ ኢሳሚ አበባ ቶኮ እንዲገፈን ወይኔ ጊፍት ባይኖራችሁ እንኳን ታፕታፕ አድርጉልን እሺ። የገጠር ልጅ ጋር ነኝ ጋር ጋይስ ሜ ታውቃላችሁ የገጠር ልጅ ጋር እሺ ፕሊዝ ያፉጫ ማርያም ታብሽር አድርጉ። ምንድነው ላለው ላኮስ ማን ተከበላችሁ አከና ያፉጫ ማርያም ከራት ሆኖና ታል አድርጉ እንጂ አንጠባጥቡ። ጋይስ ታይሚንግ 3000 ታይሚንግ በላ 3000 ያዊት 3000 ታይሚንግ ተንቀሳቀሱ እንጂ ጎስ እዙ 3000 ታስገቡን 3000 አስገቡን። አሁን እንግዲህ አማጋላኩ ታይሚንግ ዋንተ ቀብደን እስቲያም ዋንተ ቀብደን ችግር የለም። ቀጣይ ላይ እሺ። አሁን ደብል አልመጣም። ደብል የለም። ያስ ናፉጫ ማርያም ነው። ቀጣይ ደብል ይመጣል። ኦኬ ቀጣይ ወይኔ ናፉጫ ማርያም ቴንክ ዩ ወይኔ አላገኘሁልሽም። ተሸውዴናል ባየሳ ቴንክ ዩ ኢዙ ቴንክ ዩ አክሴፕት ጎዳው ስማ አሁን ማለት ነው ደብል ላይ ነው መስጠት ያለባቸው። እዚህ ጋር ፈረስት ጌም ላይ የሆነ ነገር ታባድር ሁላችሁም ታብሼር ኮፒ ሊንክ አድርጉ። ሁላችሁም ታብሼር ኮፒ ሊንክ አድርጉ። ኢክሩ ችግር የለው እሺ። ኤው ኢክሩ ፎሎ ባክ መልሽልኝ እሺ። ኢክሩ ፈረስት ጌም እናወራለን በውስጥ እሺ። አሁን እዚህ ላይ አንድ ቢሰጥና 3000 ነው ኢክሩ በውስጥ ፈረስት ጊፍት ዲጄ የገጠር ልጅ እዚህ ላይ ሰገጤ ቴንክ ዩ ፈረስት ጊፍት ዝጋ ፈረስት ጊፍት 3000 አስገቡ ጋይስ 3000 አስገቡ። ዲጄ ቴንክ ዩ አባቴ በጣም ነው ማለት ኢክሩ እየጠበኩሽ ቴንክ ዩ አባቴ ተወሰድን ባየት ብዙ ናቸው እሱ ቤት ያሉት። ለምን ፑሽ እንደማያደርጉ አላውቅም። ኧረ በእናታችሁ ዱደዱ በትነን ቢዝና ኧረ በእናታችሁ ኮፒ ሊንክ አድርጉ። ሰውን ቢሰጥ የት እናይት በደረሰን። ኧረ በእናታችሁ ማንጅራም ዱደዱ በት አንጎት ገሰ ወይኔ ሚሊዮን ድሪባ ጋይስ ታብታብ አድርጉ። ሌሎች ታብታብ አድርጉ። ሌሎች ጊፍት የሌላችሁ በጣም በሽር አግዙ። ሁላችሁም ተንቀሳቀሱ። ታብታብልን ግን በጣም ብዙ ሰው ነው ፎሎ ያደረገኝ። ለምን እንደሆነ አላውቅም። ወሪ ማጨልስቴ ተነይሳኔን ዱበደሬ ካራንት ዱበዱን ጆ ጋይስ እዚህ ቤት ግን ሁለት ሰው ብቻ ነው ያለው። እዚህ ቤት ታብታብ የምታደርጉት yes ነበርና አጥርቶ ቀረ። የፍቅር ሰዎች በፍቅር የተሞላ ሰዎች ብቻ ነው እኮ እኔ ጋር ያበልጭ ነበር። መንጋጋዬ ላይ ደህና ሙድ አገኘው ቀርቶ የፍቅር አይቅ ብቻ ነው እኮ እኔ ጋር ለመጃል ኢክሩ እስቲ አንድ ኩፍያ ስጭኝ። እባክሽ ብዬ የለመንኩሽ አንድ ኩፍያ ስጭኝ። ኢክሩ አስገቡኝ ጋይስ በግራም ሆነ በምንም አስገቡን። ወይኔ ሚሊዮን ድሪባ መጨረሻው እንዲሆነ ወይኔ ሚሊዮን ድሪባ እውነት አዝኛለሁ ለራሴ። እንዴት ብዬ ጌመር ታስገቡን ጎበዝ። ሶፊያ ጂማ አጋሮ አንቺ እኔ ምን በደልኩሽ አንቺ? እሺ በቃ የማቂ ሰዎች አላ እንደኔ ናችሁ። እዚህ ቤት እንዲመጡ አልፈልግም። የኔ ጠቅላላ የኔ ቢጤ ናችሁ። እኛ ነን ኤው ቦስ ለሊት ደግሞ ብትመጡም ራሽ ነው በመኪና ነው በአንበሳ ብቻ ነው ለሊት
ለሊት እኮ አንበሳ እና መኪና ነው ሞቶር አባቴ የለም አበባ የሚባል ነገር ለሊትም ትጫወታለህ እንዴ? አዳርህንም እና ለሊት አይደለም ታዲያ ብሎ ካረጉ ምን አባቶች ተደብቀው ምን ይሰራሉ? አሃ እስቲ ጋይስ ምን አይደለም ማለት ነው። ነገልቺ ታፕታፕ ማታረቁ ብሎክ ትደረጋላችሁ። እዚህ ቤት ቁጭ ብላችሁ ታፕታፕ ኮፕሊንግ አድርጉ፣ ፑሽ አድርጉ። ሚሊዮን ማሊ ፈመታ በቃ በእናታችሁ ይወዝ እንዴ ታባድርጉ ነው ሁላችሁ ታፕሽን ኮፕሊንግ አድርጉ። ኧረ በእናታችሁ አይ ሳከነት ወፍራ ጩፉ ነው ሰጅሩ ማልቱ መታ ነው ይዘ መታን አሲፍ አሲን ነቦቦቦቦ ጀቹ ጅራ ወላሂ እንዴ ዘጋዋቸው ከራነ በሌሳ ጅራን ብራቦ ላት ሉጣ መሰለኝ ለአንበሳ እኮ አንበሳ ይገባዋል ወገኖች። ምን ሆናችሁ ነው? ለምንድን ነው አንዳንድ ጊዜ አንበሳ 10 አንበሳ ሲሰጡኝ በቃ ወልደ ጊዮርጊስ ብቻ ነው የምፈልግ። በቃ አሁን ወደ ወልደ ጊዮርጊስ አሁን ሼር አደርገዋለሁ። ቆይ አንድ አንበሳ ከተጠኝ እንደባለፈው ይበቃኛል። እውነት በቃ ይመቻችሁ። ያ ሚሊዮን ደም ነገት ኩሮ ኮምበርባዳ ቅዳሜ ገቢያ ሜዳና ቤትም አሎ ክብሩ ይስፋ የቃምክ ነው ሎዝ የቃመት ተለቀመ ያልቃመት ተጠቀመ ሲባል አልሰማሽም? ይሄ አባባል ነው። እሺ የቃመት ተጠቀመ ያልቃመት ተለቀመ ይሁንልሽ። የቃመ ነው ሀገር የሚሰራው የቃመ ነው ትምህርቱን በጣም የሚማረው እንደዛ ነው የማውቀው እኔ እኮ የቃመት ተጠቀመ ያልቃመት ተለቀመ አይደል? አዎ። ስንት ግራም ጥቅም ያለሽ? ጥቅም አለህ አንተ? ምን ታት ምንድነው የሚቀመው? ሌላ ነገር የሚቀም ነገር አለ እንዴ? ታዲያ እኔ ፍየል ነኝ እንዴ ጫትምቅ